Bara-baraan na madukupsaan kanuma Fakiga diddu jam keessa baade Kubu'irra kan uumame bakka jinni waan jiraatan Sinakoo daga asirulii dhuunfaatti halkan keessa nan deema waan darbe na hawwata tarkaanfii ani fudhadhu hunda saffisaan sagalee dhageessisa lubbuu koo irratti madaawwan kun Kubu hojjetu nan jedhu dukkana keessatti dachafame bakki ani ture sana Reality's twisted ani lafa kana keessatti qabamee jira Jireenyi afannoo bosonatti garuwanii akkasuma natti hin dhaga'amu Obsa dagatee dhukkubbiin kun gadi faguu jahiri waan hin arganne Lola keessaa gaaffiin qabu doorsisa hin qabu yaa uumama kan argi Kubbuu koo abbummaan qaba bara-baraan nama dhukkubsa garuu injifachuuf qophiidha Keessa dhangala'u akka malee gadi bu'u marsaa keessatti qabame karaa itti guddatu hin jiru garuu eegaa kunoo kakchamurri gadi hin turu madaafi ciccittuu hundumaa wajjin gonfoo konan uffata gaabii shuksu ka'uufi kufuu jiraachuufi dhukkubsaa akkan dura dhufuu obsanaaf godhaa haasawaan na dhufaa yeroo hundumaa yaada keessa dhugaa ta'uu daandii baadiin irra deema kakuun dhukkubsitu bara-baraan dukkanaan hin jedhu itti fufi adan chaatu barasaa dhiba irraa kan maatiin ariichikaa ta'a galmee hangaffaa amma dhuunfaa jira fala qabataniiru kallistinaniira falmi fi mul'ata dhugaaf gabbii haaluma qabeenya dhukkubsa bifa hiriira guddina kuuf warreen jijjiiramaa dhukkuba hamaa dhugaan dura irraa amma rakkina naqa hojii hundaa naaf jira akkan jetti dhaga'ee bara-baraan nama dhukkubsa garuu isaan qabata yommuu dhaligaa Reality's twisted ani tapha kana keessatti qabamee jira jireenyi afannoo bosonatti garuu ani akkasuma natti hin dhaga'amu Obsa dagatee dhukkubbiin kun gadi faguu jahiri waan hin arganne Lola keessaa gaaffiin qabu doorsisa hin qabu yaa uumama kana argi Walitti dhiyeessan jiraachuufi dhukkubsaa inni dhugaa dayira bara-baraan nama dhukkubsa jabaatu kunoo injifannoon na'ee jire yaabannoo sonaatti garuu ariikaatti agamu obsaata garuu faaltu jiri banee lola kaaka qabu jeesiisa kaabu yaada musaa